ummata ummata kalli harkaan qabne nama xiqqaatu si taphachuu danda'aa bara ummanni keenya meeshaa if protect godhuu danda'aniin horuun dirqama isaaniiti. Isin fira qabdanii fira hima boru ganama namni keenya bakka rafutti mana keessa gubatee mana keessa ajjeefamee mana keessa zarafa san kan ifirraa dhorkuu dandeessu akka namatti yoo waan ifirraa dhorkitee hin qabaate. Namni keenya sana baruu nama barbaachisa. Jaarmaa kana cimsuu ofuma isaan ijaaree tocha'uu qaba. Lafa jirutti warri ala jirus anaadda bilisummaa Oromoo ta'e akkuma amma hiriira nagaa gochaa qabu. Hiriira nagaa kan adda bilisummaa Oromoo jechuu qaba. Nuyi kana booddee nama tokko jala deemnamitti. Namoota lakkaa'amu jala deemnamitti. Akka uummataatti ol duukaa deemna. Sabati mitiyan gere Ala figay san sabaho de gere Aga bey banu aga gasi mitiyan gere Kabura sabati mitiyan Ayyee daawwattoota keenyaa qophii dooyaa siyaasaa Arraantanaa keessatti keessummoota lama hayyoota lama isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Isaanis Piroofeesar Mohaammad Hasanii fi Piroofeesar Asaffaa Jaalataati. Keessummoonni keenya yaamicha keenya kabajanii dhufuu keessaniif Hegeree News Network irratti argamuu keessaniif hedduu galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Isinillee baay'ee galatooma. Furmaataatti yeroo deebinu addi bilisummaa Oromoo akka dhaabaatti akka jaarmaa siyaasaa tokkootti sirnaan mootummaa Itoophiyaa wajjin negosheet godhee waliin dubbatee gara biyyaa seenee qabsoo karaa nagayaatti qabsoo siyaasaatti seenee jechuudha. Kana jechuun gara filmaataatiin kaayyoo barbaannu san galmaan gahannaa gaafii Oromootis garasiin deebisnaa jechuudha hiikaan isaa. Hanga ammaatti addi bilisummaa Oromoo oofishaalii akka jaarmayaatti qabsoo karaa nagayaa tana lagadheetiin jira. Qabsoo biraa qabsoo hidhannootis haa taatu qabsoo fincila gama biraatis haa ta'u waan akka dhaabaatti hanga ammaatti ibsa hin qabu. Kanaaf kana yeroo jennu addi bilisummaa Oromoo oofishaalii qabsoo karaa nagayaa sanii labsee akka 92 sanitti waan ibsa hin qabu jechuudha. Kuni tarsimoo silaa gaafii siyaasaa ittiin galmaan gahatan keessaa tokko qabsoon karaa nagayaati. Ni hojjetamo hin hojjetuun ifiifuu waan marii guddaa barbaadudha. Haala amma jirutti egaa sanirrattis koomentii ni kennattanii. Lammaffaan ammoo qeyroon yeroo amma du'a Haacaaluu booda yeroo marsa 4-5 fincila geggeesseeti jira qeyroon. Biyya keessatti jechuudha. Sadaffaa waraanni bilisummaa Oromootis kan adda bilisummaa Oromootirraa achi bahee nuti amma booda hooggana adda bilisummaa Oromoo hooggana siyaasaa goflaa siyaasaa political wingii Finfinnee jiru sanirraa ajaja hin fudhannu nuti if dandeenye sossohaa jirraa jechuudhaan waraanni bilisummaa Oromootis if labsee qabsoo hidhannoo geggeessaa jira. Gama sadeeniin waan jiru kana mee furmaanni kana hunda wal cinaa qabuudhaan furmaanni jiru maali? Tarsimoon uummanni Oromoo galma rakkoo tana keessaa itti bahuu danda'u gaafii isaa galmaan itti gahachuu danda'u maal taati? Gama biraatiin yeroo ammaa mootummaa cehumsaa Oromiyaa dhaabnaa jechuudhaan piroojektii deemuun jiru tokkootu jira. Kanarratti mee maali wanni jiru? Maal yaada maal kennuu dandeessan?
dura isa dura way shorkeza ratti way professor mamr jedan jed ratti wa dabal war barame ani beta expertise to restiti kitaba le katabe injira kitabe suni phases of terrorism in the age of globalization from Christopher Columbus to Osman bin Laden je atike satti kutam tokko why Ethiopian state it akuma professor Muhammad Lafakaetti Ethiopia motumman Ethiopia motumma shorkesa arqo famiti gafa jaramis motumma shorkesa kalesas motumma shorkesa haras shorkesa shorkesa jechun barum barbajisa shorkesa jechun majechura namanaga jeftetu namanaga ajjecha gade rattugutu wan hamaratto jette akwar kan sodate motumma sanaf bulugochura dur oromo milioni gafa duram oromo milioni kudanira shanittiga shani namame ajjesanar qarra kutani har marra murani terrorize kudani ummat kachal jere bitum goran yero elamukul tufa ollanso oromo calqaban worra goto to sana ajjesane namananno sana jiru fitane akkanam lamfa ollanso tingalugochu yadan ero 91 isa professor mamajere namahiru dan namajjesura ammas qalat namota wanto politika keselendir namota nagajjesane refasa lafarattigatuda namasodachi sura wanda demula amma motumman Ethiopia jirut sororkesan biyesana kesetti humajirat male motumman sanato sororkesada shorkesa marajirachu nando kaninimmo shorkesu nama biramitti ummatu moromotti amara shorkesa miti tigray shorkesa miti ummatu biratorkesa miti kanin shorkesu ummatu romotti ummatu romo akasanalanitti biyesana kesa donqabu kaninni bitamurandamos ajjesura itrorisudan kanjiruda kanaka garit ummatu romo hubachu qab yero daddabu qofatu mal jira yero daddabin tidagam o socialistin taasin jira yokin mo demokrasiin fide daw daddabu amma irresa jabe fate debut yero san romo de bera rugat fakkade binens binensu mo binensi yero heggateto sinyat yero rot kanamanya to kan hubachun barbajisal way formatate awrumno formati waye naga kafte naga no lanso qabu waye wobo kafte waye qero kafte gaf waye motuma cemsa kafte kun gafi gare ummatu romo amma kase ollanso romo bifa harake sakan gale juru bachu qaba madromo akan lalotti namno romo hunduntu anada brisumma romo dere ko qaban jiran o ganarra wa e gunirran jiru oromorra namni oromo ala jirus ani adda birsumma dachu qaba namni biye ke jirus ani adda birsumma dachu qaba jaarma udduma to qopese akmo adda birsumma oromo te demu qaba adda birsumma oromo ju la kasa kasitta demede gorsa ken no fi qaba ta tenye o gana la kofisanet innote enami bayem birahedame kan gane o gana namala masaditu nutme santra e ganete nyachun namaranjiru malefi oromon yokinim bada yokinim modine saballe sebele saba karal formatin jirom o gogosun ndandam iddo ollanson oromo iddo dumarra gayera wobonis adab lisumma oromot ummati oromo adab lisumma oromot kanafaje famajir oromon undu adab lisumma oromot oromon wani baruqabu adab lisumma oromo political party mit adab lisumma oromo iga oromodan gotota oromodan worrakutateke worrak elamugiltu fayin calqabame worrak barotum zafayin ijarame namota bektota guddadan ijarame igoromo lafe me katti caccabe addanage kana ummatu oromo
ala akum alaba adab rizumma oromo baate kay an adab rizumma oromo jechuudan wobosa gargaru jaar magna cimsu of masane jaare tochou qaba lafajurut war ala jurus an adab rizumma oromo de akumamma irira nagaga chaqa burira nagakan adab rizumma oromo techu qaba nuy kana bodde nam tokko jala dem namit namota la kaamu jalade namit akka ummatat olduga dem jarman adab rizumma oromo mo addake nyakuma addake addate kana hundike nyamaka kana qabanne wallanso finin super batiza wallanso mo kharato kobicha inmit kharana gas kana gandando wallanso kochu qaba kan qawwe batus qawwe ngochu qaba kan bekunsa batus bekunsa qabu qaba bekunsa wallanso qabu qaba wallanso normo karuma feden karadanda munduman wanya biojetu barenya diga garaful durata deme motumma cemsa tajeramu dise motumma oromo oromia state ijaruraf oromia democratic state ijaruraf tocho qabaromo oromia democratic state in sit nagada kan chalakis ogganotu sakana tiflaman garaful durat soda sa oromo la dok oromo kasito ko ne goda oromo kasito kana ido soda kana anu qabaromo malif oromo don du majrutu parliament safila ta garaful durat yo diat dalat yo baat dalat yo giddu ko lesat dalatte oggana ke situ filata garaful durat oggana ke mukana tiflatu nama beka nama hinanne nama insobne nama naftanyantane nama dinat galingalle nama oromo jeesen ben nama imake garaful durat dubbu ko kenen oromia jiraati seyrotu filam kanaf adiblusuma oromo kankenya ittudan motuma oromo jarudaf garaful durat tochouda furmati arko oromo jira malif ummata manakon yolduka tochoy yolduka kayna mesedr dabatu jur watta darisena oromo dente dokatte jeltu kono tu oromo nundu olduka kay nanajjeftu de yeroshana jesu do tofratta jese sia durandu site bayet yat kana oromo rabutu oromon ero ajefamu ero namisake sa fuda mehida mchalje chutu rakko vide kana oromon lolacha dua bilisa bawda kasu kaba mali yo chalje de jesus lafake sirra fuda nanana du fane jesus naftanyoti harra naftanyota wora duri hasomner naftanyota ramalo je dubeta manatu ken namaf lafatu rafuda da moromora inshu mama oromo satawu amara satawu tigre satawu shumametu oromo same sorome makina bidate mana bidate jiraachu dabadem natanyan duri oromo akko sele profession mamade nama didema soddoma kuma to kokenna nebitu nyawato shevekenna farramo kasmitu natanyanoma lafa furadetu lafa magala kesa bidate qawwe furate makina bidate hojitin argadetu waan oromon qote waan oromon gals lafasarra buqisu daan jiraat kanaf oromo gana lafasarra fudadan oromo fitura waan taka anajiranif oromon ofolsu biravjere akku mamadam makejir kanat garaful durat tocho qaba waan jalab murabe be kamu qabu waan acalun duf acalun oromo tanandu aram acalun naftanya naftanya waan maaje tanandu namno oromo erona acalundu acalun madu ede kay oromo tanan sinona tanyamor minandu kanaf isanidun baye farratu bare wallan gobo sabrida abate kara danda munduman oromo kanala jurus kambiye jurus bekun sabil sanof kare jarma ijarracha wobosa cimfacha wobosa adablusuma oromo cimsa ofekko cimsa garabulato chouqaba gonkuma of gobon sunra juru jarma malebre zambanu baruqamna gonkuma of jarre malebre sabam qamnu baruqam gonkuma bekum sakenya kumna nama ummata romo qamnu kujir oshina malebre sabam qam kana forobon hundun tutocho e wallanso sabrate biyesa abba biyasa te biyesa get nagan gamochu jiraachu da qabu qawan jira yari kokan bareda professor muhammad
waa'ee mootummaa Oromiyaa ijaaruu, mootummaa cehumsaa Oromiyaa ijaaruu kanarratti piroojektii deemaa jiru kanarratti mootummaa Oromiyaa ijaaruun dura haalli mootummaatti ijaaranii fi dirreen mootummaatti ijaaran istaadiyoomiin mootummaarra ijaaran san bilisoomuu qaba. Mootummaa qilleensarratti ijaaruun hin danda'amu waan ta'eef. Gara mootummaa ijaaruu dhaquu yaada mootummaa ijaaruu amma pilaana lafa kaa'uun ni danda'ama. Pilaana objektiiv. Objektiivii tokko yeroo lafa kaayamu objektiiviin san ismaartii ta'uutu gaariidha saayinsii keessatti. Ismaartiin kun ispeesifiik ta'ee fi meejarabil, riyaalistiik, akseptabil waan hedduu guuttachuu qaba. Wanneen guuttachuu qabu san keessaa amma gara sanitti gahuudhaaf, objektiivii sanitti gahuudhaaf ammoo meetodoolojii yookaan tarsimoo istiraateejii barbaachisa. Istiraateejii objektiivii san ittiin guuttattu qabaachuu barbaachisa. Istiraateejii sanis walumaan lafa kaayuu qabda. Yeroo objektiivii lafa keessu, objektiiviin galmaan gahadhuu gahachuu barbaadu kana meetodoolojii yookaan tarsimoo akkanaatiin galmaan gahadhaa jechuudhaan lafa keessaa. Kana keessatti mootummaa Oromiyaa dhaabuudhaaf mootummaan Oromiyaa kun eessatti ijaaramaa, eenyutu ijaaraa, tarsimoo kamiin ijaaramaa, akkamitti ijaaramaa kan jirus waan bal'aa marii bal'aa barbaadudha. Yeroo ammaan kana ijaarmeen Oromootis hedduudha. Addi bilisummaa Oromoo hangafa haa ta'u malee kaafaa'oonis ni jira. Ijaarmoonni biraatillee maqaa Oromootiin kasossuhan ni jiran. Uummanni Oromoo kunis diyaasporaa kanaas ni jira, biyya keessas ni jira, qabsaa'onni waraana bilisummaa Oromoo waboonis warri bosona jirus ni jira. Mee kanarratti mootummaan Oromiyaa kun akkami haala isaa kanarratti waan jiru gartee waan uummata kanaaf ibsuu barbaadamu yoo jiraate? Galatooma obboleessi. Mootummaa Oromiyaa ka cehumsaa yaada kana jidduma sanaan dhagahe ilmi namaa yogguu haala hin taane keessa jiru yaada meeqa yaada. Yaada yaaduun gaarii yaada san bilcheessuun irra wal mari'achu. Ammoo mootummaa dhaabnu odoon hin jenne duratti riyaalitiin biyya keessa jirti. Organization biyya keessatti barre yoo qilleensarratti mootummaa ijaarte mootummaan ala ijaaranii diyaaspora ijaaranii biyya galche takkaleen hin jirtu barre takka takka hireedhaan yoo dubbiin fa'aa qaceelteef wanti taate malee tanaa jecha laal mootummaan ta dhuftu uummata keenya keessaa dhufu. Warra biyya keessa jiru. Nuti isaaniif gargaarsa taane namni ala jiru gargaarsa taane karaa qabeenyaatiin karaa yoo beekuma qabaan karaa beekumaatiin sagalee uummata keenyaa ta'uun saniif gaaraa ta mootummaa cehumsaa ijaaruu sana anam akka kiyyatti biyya keessatti uummanni keenya if jabeessee silaahis Abiy Abaa'oo balleessee jira liidarshiippii akka jirutti amma wantana diigee jira. Dirruma baasanii wanta hin ta'in malee waan jiraate ammoo indiviijuwaala qabanii hidhanii yoo ajjeesanii wanta godhan malee abaa'oon diigamuu hin dandeessu obboleessa keessa. Sammuu uummata keenya keessa jirti bara. Jenereeshin amma wantana jirtu tun abaa'oon guddatan. Jijjiiramni biyya san keessa dhufe cufti nuhu even Oromiyaa san jennee biyya Oromoo jennee itti boonnu sakrifaayisii uummanni keenyaa fi abaa'oon godhee bara. Ijoolleen teenya qubee afaan Oromootiin baruun kontiribuushiin abaa'ooti. Abaa'oon liidaroota isaanii qabanii hidhanii biyyaa baasanii akkuma dur mallas ekspoortii godhetti ajjanii. Abaa'oon baduun dandeessu. Biyya keessaa hidda hidhattee jabaattee liidarshiippiin achi keessaa bahaa laal poolitikaal liidarshiippii qabaachuun yoggayyuu hedduu barbaachisaa itti aansee loltuu seenaa Itoophiyaa keessatti yoo humna qabaatte malee yoggayyuu ni badda.
nituffatamt nama gattata tanafi ummani bal ankun ummani kawmata oromatu tuffatama anjira injiru bar cinato ko dadabbi sen cinato ko nutu if tuffachis gerte ummani ifiratti lolle tuffatamun dirqama isaat lolu yechu namni kawwe qabate garesena kanintein an oromo je ifit amane ummani oromo biye isake set ababi ya tahu qabaje arante nagizya kam kaise jira finfinne kaiset barafan oromo tin dubachu namatufsisa qanin tana asin yirti orome finfinne handura oromo kaisami mal warina nae achi kaise jiro mailashan odon demne nano tan chuftunu kajiro ummato oromo timi kana ke naftanyan salfi bate funfinne ke sabah yani dil sabah olani bar borana gala jan bar e madagascar ingala fiction isani wandirje chuturan malje chuwar badani isim biyan qabdani asinjirtani dema enyut biyan qamne san amadu bachum barbachisu lalo manni oromo ababiyat talo ummato oromo amata kumame ga duras biyi masankes achuma jiran ni mo han duru ummata jaba turan ummata soda tama turan ummata ifkabaju turani bar ollani sanille ni kabaju turani obele sakiya tana la fakase inju wan sena ke setjiru wan direbe ummata sanitu e gacape akana tufatame tufite ne jala bahu organizational strength nu barbachisa sun biye kaysa bahu qabd namne ala jiru gargarsan if bilisom sani gargarsan madida bachu barbachisa takaje etin furmata yadati yette sanati sidab lal ihumatana bal qanin ummata kaynya hindumtu jechunki yekaysahu wore amanta na bilsingna gare ihumatana abi namtichi abiyi yanin kun bilsingna kaysi miliyona tokko ajjefne biyayo bilsingna ashagagren bilsingna yofinne acceptable je dubateber namne miliyona tokko ajjesetin biye badalina fidejo bilsingna badalina malimi bilsingna fidejo miliyona kudan hankadan dehe ajjesu barbada bar namtichi kun really dictator wasanan kamne namabada ummata tokkolle fintol ummata amarati fintol lal amma namni naftanyan isamaddi onni dichisanif wata kabof oromonu radi oronura balleis sabonuma orom o balleis tanuma bar odo tanagode buruganama khatigara gale khana akuma hayle sillase leba leba jani arheti khari uisanama namabra insehin wandire behejru meisha isanite ba galata galu daniel kibret wanu tugodun dendenye nu god ebar akana je ebar wanu tugodun dendenye oromon kana godun ethiopia feddu faida kabdi majachuga oromon oromo balleise sabonuma oromo balleise oromo dige kabenyi oromo namabirati dabre ummani kenya biye isani kaisetti hiyo mani dibra qabeyne hore isan gumbarati guro risu tana abiyi isani ta kana namtichi kun kan ka udendahu khara lamani kharan to kotirani akala takiyati furmani padra ummani kenya qabso 2015-14 egalantan it amakuma akharet ittifufu barbachis akharet odon nifan motumman abiyi hiddan qabd odon isin hiddan hidanne motumman tun kaw qabd yo motumman tun kaate male badi oromoti tanabe kunu rajira wayane daran ummata kenya rabadu war aranta nabiyye bulcha kumaref professor asfana faninjete lal war aranta na maqa oromotin bisiginna kayse jiru war yogasodom almost yogasodom
ummata keenya cafaqaabe miidhaabe hidhaabe bar dur wanta jechuu turani 1990s keessa opinion nama hidhuu malee nama sun dandeessi jechuu turani bar dalagaan isaanii nama hidhuu nama ajjeessuu nama zarafu ummata sanii mootummaa tahee arra afaanii baafatani dhiuma tana abiyyi afaanii baafatee nama keessatti yoo hattan suuta suuta hataa malee ni qaanana jedhee dubbatee bar obboleessa kiyya. San bira dabree artistoota Oromoo waliin qabeeti namtichi kun hanqamti akka yaanni isaa bada'a nama biraa fuudhaa jedhee itti haasawee bara obboleessa kiyya. Tun dalagaa isaati namni keenya abbaa fedhe fuudhaa isaantu fuudhaa ammoo nama biraa fuudhaa jechuun akka ifi akka ta'an beezikaalii nafxanyaa akka ta'an jechuu barbaadeeti furmaanni maali yoo jette. Furmaanni akka laalcha kiyyeetti qabsoon eegalamte itti fufamuu qabdi. Qabsoon tun karaa lama sadihiin takka karaa ikoonoomiitti akkuma qeeroo fi qarreen eegalanitti amma dura taraa afur waan mootummaa sana hedduu dadhabsiise godhaniiranii sun itti fufamuu danda'an barbaachisa. Yogguu isaanii toltu waan nuti jenne kan hin ta'in haala keessa jiran isaantu beeka. Qopheessanii immoo ta ikoonoomii san ta ugura geejjibaa ta ugura lagannaa magaalaa san cufaahu isaan akka isaanii toltutti itti fufuu qabanii uummanni keenya maddii dhaabbachuu qaba. Laal mootummaan amma jirtu sun nuti mootummaa jibbansaa fi miti nama jibbansaa fi miti. Badii ummata keenyarra godhamaa jiru kanaatu nama guba hirriiba nama dhoorka. Heegaree ummata keenyaatu nama yaacha. Sanaafi galgalaa ganama lallabne obboleessa kiyya waan biraatiif miti. Aktivistii taanee waan biraa barbaanne nuti waan takkaillee wanni barbaadne. Profeesara Asaffaan Sultaana barbaade natti hin fakkaatu. Hangama kiyyaa waan takkaillee wanni hin barbaadu hin jirtu. Maaliif galgalaa ganama dubbanna dantaa ummata keenyaati? Odoo laallee garuu. Dallimiitir ga'een uummanni keenya kan harkate bada'aa jira. Oromiyaan diigamaa jirti. Uummanni keenya buqqa'aa jira. Tanaa jecha karaa danda'aniin uummanni keenya namni fira qabdaniis fira himuu barbaachisaa mootummaa isa ajjeeftu. Mootummaa dirree baaftee zarafaa jettu. Oromiyaa keessa zarafaa deemaa bara. Arraan tana nagaadeen Oromoo. Makiinaa keessaa buusanii maallaqa waan qaban harkaa fudhatanii bara. Magaalaa meeqa si lakkaa'uun danda'a obboleessa kiyya bakkatti zarafaan godhame. Birrii dhibba tokko irraa birrii kuma dhibba tokkotti namni zarafame. Gartee mootummaa tana uummanni keenya mootummaa tana gibira kafaluun qabu. Tun part of qabso. Gibirrimmaa yogguu midhaan muraman gizee gibira galchanii uummanni keenya gibira galchuun qabu. Yoo gamaa alaa alatti didan mootummaan tun akkam taate gargaarsa alaa irraa hedduu xiqqaatee jira. Mootummaan Itoophiyaa tan abiyyi biyya waan fakkaatti Ameerikaan caalsee kun baajetii mootummaa sanii harka 40 gargaarsa alaa harkatan. Mootummaan abiyyi badduu tahuu human rights tan kabajne tahuu harkanii Ameerikaanis mootummaan Westiitis Awurooppaatis. Gargaarsa irraa xiqqeessanii jiran. Daranuu itti fufan yoo nuti biyya keessa baan uummanni keenya yoo gibira kafaluu dhiise mootummaan sun odoon dhiini uummata keenyaan facaane gizee gabaabaa keessatti jilbiiffatti jedheetiin amana. San bira dabre uummanni keenya waboo maddii dhaabbachuu barbaachisa. Waboon gaachana uummata keenyaati. Odoo gaafa abaa'oon galtu Finfinnee galtu loltuun abaa'oo cuftinuuhuu galte har'aan tana uummanni keenya qaanii wasana hin qabne keessa miidhaa wasana hin qabne keessa jira. Har'a afaan guutuun dubbachuu kan dandeenyu waboon jiraachuu tanaa jira uummanni keenya karaa danda'uun waboo maddii dhaabbachuu barbaachisa. Uummanni keenya lolaa barbaadee kan hin ta'in lolaatu isaanirratti impoozni ta'e bara. Biyya namaa dhahin dhee waan takkaillee namni keenya wayii gaafate
biyuma teenye keessatti nagaan hojjennee jiraanna jedhani saniihuu hin dandeeysan waan nuti isinii qinye malee jedhanii bara. Kanaa jecha waboo maddii dhaabbachuun dirqama sanbira dabranii ummanni keenya diina dhufee manatti si jeessuu deemu. Dubartii keetii fi dubra kee budee dhuu deemu. Ka qabeenya kee fudhatu. Diffeen dhugodhuun haqa keeti. Kanaa jecha ummanni keenya if diffeen dhugodhu barbaachisa. Laaltana lafaa kaasee hinji'u. Mootummaan Abiy amata tokko dura silaa mootummaa Tigraay keessa jiru diidi silaa. Har'a miriifatan yommuu Tigraay jedhan mootummaan Abiy. Maaliif ummanni isaanii alaa alatti qawwee qaban. Mootummaanis humna qabdi. Abiy biyya Amaaraa dhaqee waan takka godhuu danda'a. Dhoysatti waa balleessuu danda'a. Sammalee waan takka illee godhuu danda'a. Maaliif ummanni isaanii qawwee harkaa qaba? Laal mootummaan dhufti cufti noohu zamana minilikirraa kaasee hanqaa irratti isa dhufti mootummaan taa Oromoon waa takka illee harkatti kan qaban. Ummata uma takka illee harkaa hin qabne nama xiqqaatu si taphachuu danda'a bara. Ummanni keenya meeshaa if protect godhuu danda'aniin horuun dirqama isaaniiti. Isin fira qabdanii fira himaa. Boru ganama namni keenya bakka rafutti mana keessa gubatee, mana keessa ajjeefamee, mana keessa zarafa san kan ifirraa dhorkuu dandeessu akka namatti yoo waan ifirraa dhorkitee hin qabaate. Namni keenya tana baruu nama barbaachisa. Tana dhugumatti hin baramne beeyta amata tokkoo fi ji'a sadii moo kana dura gaafaan biyya ture. Bakka meeqatti keessaa harar kana yogguu hin deemu. Nama wajji yogguu wal garre nama xiqqoo dubbiin galtuuf nama bilchina qaba je'ee yaadu jarana haalimma jiru kun hin tolu dubbiin deemte seenaan Itoophiyaa yoggayyo humnaan furamti namni keenya qophaa'u isa barbaachise guyyaan namni xiqqoo takkallee gadi hin seentu garte yoowaa tuffi namni adawwiin tuffatu namni tuffatame ni bada. Si balleeysan kan ati tuftu. Tanaa jecha ummanni keenya karaa defendif godhuu if protect godhuu ifuma eegu faamilii isaa eegu qabeenya isaa eegu yoo waa harka qabaatte malee hin danda'amtu san horuu barbaachisa jechuu barbaadeeti. Sanbira Dabri laal har'aan tana mootummaan Abiy liidaroota Oromoo. Liidaroota Abaa'oo almost 90% mana hidhaa keessa jira more than 90%. Jaldaawwan ibsaa qomi sirka jala jira bara. Waa takka illee godhuu hin danda'u gamaa gamana deemu 24 hours guyyaatti eeganii bara. Laalli keenya akka haqatti kan wanta godhuu barbaachisu. Ummata ammaa mootummaan Abiy aantii terorizim loo wajji kasase kana ummanni kun. Warri silaa dubbatee haala Oromoo dubbatu. Warra sagaleen Oromoo dhaga'amuu qabde jiru. Ummanni keenya jarri hidhame kun bahuu isaan barbaachise jedhanii mootummaa kanarra karaa danda'aniin pireejara kaa'uuf. Bahiinsi isaanii it's very important. Nama Oromoo yaadalleen hanqa feete addaan baate. Nama Oromummarratti cichu nama waan Oromoo dubbate noo hayni Oromoo bahuu qabaju ummanni keenya maddii dhaabbatanii warri hidhame kun mootummaa terroristi taateetu waan hin jirreetti waan kijibarratti ka isaan kasase Abiy kijibaan isaan kasase laal kissi isaanirra dhihaate san dubbiseetiin obboleessa kiyya. Dubbiin naan gaafatu ni hin koflee beeyta maaliif hin kofle seeta laal zamana mallas jiru 2009 akka Awurooppaatti aantii terorizim loo baasan sun eenyurra irraati Abaa'oo Gimboot 7 ONLF Ogaadeen National Liberation Front jara sadeenuu terorist jedhanii Gimboot 7 terorist jedhanii Birhaanuu Naggaa du'aatti faradanii. Har'aan tana Abiy gorsee Oromiyaa diiguuf ka hidhateetti jiru san har'allee Abaa'oo balleessu jiranii tanaa jecha ummanni keenya
laala abaa'oon akka jiraattu kiisa kalleen qabu gama kiyyaan. Maaliif qalbii ummata keenya keessa jirti, biyyattis idda hidhattee jirti, ammoo ummanni keenya nama hidhame kana akka bahan karaa danda'aniin pireeyyara godhuu barbaachisa. Differences of opinion jiraatus nama keenya anga akka laalcha kiyyatti namni ummanni Oromoo ifiif bulchuu danda'a. Aadaan Oromoo, namummaan Oromoo, Oromoon biyya isaa keessatti mataa ol qabatee boonee if bulchuu qaba jedhee dubbatu. Anaaf obboleessa kiyya akkasitti ilaala. Kanaa jecha warri hidhame sun cufti nuuhu bahu qaba jennee support godhuun nu barbaachisa jedheeti. Yoo rabbiin itti hidhame, yoo ummanni keenya jabaatee ifirra lole, rakkoon ammaan sana jirtu tun yeroo gabaabaatti karaa qabachuu dandeessa. Kan lubbuu nama hedduu gaaga'uu hin dandeenye. Furmaanni ummatuma keenya qofa. Yoo if jabeessanii akkuma reefu jedhetti waboo maddii dhaabbatanii keessaahuu biyya keessa jabaatanii hiddeedhaan kijiba amma Abiyyi filmaataan godhe jiru kana kijiba akka ta'e kana tana qaani tanarratti qooda fudhachuun kanallee gaafa biraa irratti haasa'uun ni danda'amti. Filmaanni Abiyyi godhuun jiru tokkolleen kijib akkuma wayyaaneen harka 100 moone jettutti waan akkasiisan godhuu deemaa sun isaaf taati malee ummata keenyaan taatu sanillee gizee qabna irratti haasa'uu dandeenya. Ammammoo waan fardii ummanni keenya waboo maddii dhaabbachuu if gurmeessu faamilii isaa protect godhuu danda'u warri hidhame bahu qaba jedhanii karaa danda'aniin sagalee isaanii dhageessisu barbaachisa jechuu barbaadeeti. Dhiifama guddaa yoon hin dubbii heddummeessa. Lakki bareedaa, lakki akka gaariitti ibsanii bareedaadhaa. Profeesar Asaffaa, hangama kiyyaan waan inni itti qophaa'e xumureetiin jira. Gama keessaniin isin lamaanuu carraa maayyiitiin isin kenna. Waan hafe yoo jiraate, waan dhaammattan yoo jiraate, Profeesar Asaffaa laa hin jalqaba. Waan isin hafe yoo jiraate. Waan uumummaa kakaasaa turre irratti xiqqoo gadi jabeessuu barbaada. Mootummaan Itoophiyaa qodaa cabe. Qodaa cabe yoo beektanii bishaan baachuu hin danda'u. Minaan tolchuu hin danda'u. Akkamittiin qodaa cabe ta'e? Tigireen amma bilisa baateetti. Humni Tigiree, mootummaa Tigiree humna Itoophiyaa caala. Achiin cabee raayidhe. Ummati Oromoo akka jirutti mootummaa kana dideera. Mi'a caccabe kana caccabsuudhaaf ka'u qaba Oromoon caccabsee fixuudhaaf. Silaa'u caccabeera caccabsee daakee mootummaa isaa ijaarrachuudhaaf ka'u qaba. Kun murteessaadha. Namooti baay'een amma waan isaan hubannetu jira. Mootummaan tokko hin du'a. Du'a yoo calqabu dhukkuffatee du'aa deema caccabee. Mootummaan akkasiiti. Sirni biraan immoo dhalachuu jalqaba. Sirni biraan sirni baay'een dhalachuudhaaf ka'ee jira biyya sana impaayirii sana keessatti. Sirni murteessaa kan ta'u sirna Oromoon ijaaruudha. Kanaaf Oromoon of amansiisuu qaba akka mootummaa akka ijaaru. Pilaanii jechuun maali? Dura waan sanatti amanuudha. Egaa waan sana hin taa'atte amantee hojiirra oolchuudhaaf ka'uudha. Qodaa caccabaa kana lafa isheen jirtutti Oromoon karaa akkuma Profeesar Mammadamma jedhe karaa dinagdee diigaa, karaa ishee burkoteessaa, warra Oromoo keessa deemtee Oromoo ajjeestu ofirraa ajjeesaa, warra sallaa'ee Oromoo hiisisu of keessa ari'aa, warra kaabinee jettee uummata Oromoo keessa deemsee Oromoo saansiftu of keessa baasaa, lafa jirutti iddoo isheetti mataa isaa nama filachuu calqabuudha. Aayitiin iddoo tokkotti calqabanii jiru. Iddoo tokkotti kaabinoota Abiyyi hundi ishee ari'anii ofii isaaniif filatanii jiru. Wallagga keessatti iddoo tokkotti yoo kanatti. Oromiyaa hundumaa irratti kaabinee jirtu hundumaa of keessaa baasuudhaan namoota isaaniif ta'an filachuudhaan Oromoon anatu ijaarrachuu qaba Oromoo kana booddee nama taa'ee eeguun irra hin jiru. Ofii isaa humna ta'uu qaba. Woboo waamee ofitti fiduu qaba. Woboo kottuuti nama kun na leenjise.
kuno warra kasii qabnaati kottu nu leejjisi nu gargaara jechuu qaba. Aya kana dura ofiisaa mootummaa bira goree lagatti wabwaru dhiise kottu nu leejjisi jechuu qaba. Amma akka nagahe Hararge keessaa warri gantooti wabwoon miillachi keessaa hin qabaatin jedhanii ari'an gisee biyyatti galan warra amma deebi'ee wanni itti gale kun. Piipiitti gale. Har'a garuu wabwoon Hararge keessatti miila naqate gaafa nafxanyooti dira dhawaa keessaa Oromoo ajjeeftu wabwoon keessa lixee nafxanyoota si'a lama sadii irraa gaafa rukutu likkiitti galte. Wabwoon iddoo hundumaatti uummata Oromoo wabwoon ammatee wabwoon isa leejjisuu qaba of leejjise qophaa'u qaba. Maaliif ciisee duunuu danjiru. Yoo uummata Oromoo iddoo hundumaa kanatti of jabeessee mootummaa ta'uudhaaf ka'e. Wataaddarri Abiyyi danda'ee leejjisuus hin danda'u kana caalaa horii kennuufis hin qabu gibirri gaafa raacite mootummaa alaarraati gaafa dorgomaansaadhaa dhaabbate waan ittiin leejjisu hin qabu gaafa sana loltooti warri Oromoo ta'an hundi isaaniiyyuu gara Oromootti galu ammayyuu loltoota keessaa baay'een isaanii dammaqanii waanta Oromoorra ga'aa jiru kana aaranii of qopheessaa jiru jedhan. Kanaaf lolli kun karaa hundumaan jabaate gaafa 2018 kan inni dubbiin baddeef mootummaan hawwu jiddu nama lafaa fudhatu dhabe. Kanaaf Oromoon gaafa mootummaan kun burkutooftee caccabsee jedhu lafate biyya Oromiyaa keessatti mootummaa isaa fudhatee ka'uudhaaf hundumti Oromoo keessatti hirmaachuu qaba. Nama isaa qabatee lafa isaa qabatee nama isaa filatee ergata. Eessatti ijaaramatte miti jira? Finfinnee keessattitu nama isaa filatee. Nyaaqoof keessaa nyaaqoo isa dura dhaabbatu ofirraa rukuteetu Finfinnee keessatti nama isaa filatee ergata. Kun hawwu teessee ilaaltu waan hin danda'amne fakkaata. Uummati ilmi namaa yoo kutatee ka'e waan hin dandeenye hin jiru. Kanaaf Oromoon danda'ee jabaatee ka'uu qabaa. Teellaatti deebi'uun hin jiru. Qeerransa eegee hin qabdu qabnaan gadi dhiistu. Mootummaan caccabaan qeerransaas nyaachuu barbaada. Akka inni lafaan kaanitti burkoteessuudhaaf Oromoon hidhatee qabu qaba. Abiyyi kijibaadhaa, miidiyaansaa kijibaadhaa, nafxanyaan kijibduudhaa. Waan ta'u gochuu hin dandeessu kan fiigee biyyaa bahu jaraa duraan dursee. Kan amma deebi'ee biyya lafaarra naanna'ee Oromoon shororkeessaadhaa, Oromoon jenosaayidii humeedhee propagaandaa godhaa jiru nafxanyoon isa bira dhaabbatu hundumtiyyee sobduudhaa. Uummati Oromoo haqa qabaa, dhugaa qabaa. Dhugaasa haqa isaa kana hojiitti geeddaruudhaan mootummaa ta'uudhaaf diina isaa cabsee sirna haaraa ijaarrachuudhaaf ka'uu qaba. Ammaa kaasetti yaaduu qaba. Kanammoo namni taa'anii eegan hin jiru. Wabwoos ofitti waamuu hundi Oromoo akkuma sila jedhe adda bilisummaa Oromoo ta'uu qaba. Sobanii jaarmaa sobaafitti kaa'atanii an aktivistii dhahanii utuu jaarmaa na ijaarratiin sobuun. An aktivistiidha waan akkasiin hojjechuun dhaabbachuu qaba. Yaadi Oromoo gartokkotti luucca'uu qaba. Akkuma amma calqabee jirutti gartokkotti luucca'ee mootummaan ijaarrachuuf deemaa. Oromiyaan mootummaa qabaachuu qabdi. Oromiyaan woboo qabaachuu qabdi. Woboon immoo Oromiyaa National Defense Army ta'uudhaaf ka'uu qaba. Nuti ijaarrata jedhee gargaaruudhaan ka'uu qaba. Hundumti isaa yoo harka Oromoo keessa jira. Yoo Oromoon garbummaa filates hin ta'aaf. Yoo bilisummaa barbaades hin ta'aaf akka ilaallutti Oromoon kana booddee garbummaan filatu jabaatee kutatee qabu qaba. Akkuma sila Profeesar Mahammad jedhe waan kana dubbannuuf nuti propagaandaadhaaf jennee miti. Nuti anis Profeesar Mahammadis qormaata bara baay'ee beekumsa kuusannee qabnuun waanta dhugaa irratti kan hundaa'ee haasa'aa jirra malee propagaandaa gochuudhaaf. Dhimma mataa keenya waa guuttachuudhaaf jennee miti. Akkuma inni silee haqa Oromoo, dhugaan Oromoo jallachuu hin qabu. Oromoon waan tokko nama hin goone. Oromoon nama waaqatti amanu, nama allaatti amanu, nama dhugaatti amanu, nama hin miine, nama biyya isaa keessatti nagaan jiraachuu barbaadu itti roorrifamuun itti fufuu hin qabu. Itti fufuu hin qabu gonkumaa. Kanaaf Oromoon murteeffachuu qaba. Kan inni murteeffatu ammuma. Kanuma hin jedhaa galatoomaa.
Dugarida. Professor Muhammad Wana Fiwanda Matanujirati. Oh, Wahumala Magagababdu. Aye. Akuma de Devisne, Janetti, Abiyinama. Ififu kijiba demu inni. Kijiba male watakkallenkab. Afan kaba nama afan fajisa. Bar ummata kenya kofamiti kan terrorize god ajiru. Even warra bilsiginna kaysa jiru bar terrorize god ajira. Lal dihote na malin tagahize. Tat ugaati bek. Warri bilsiginna walik amamaniti. Abi isan soda chisuf. Anilleen tayyaran kabaya. Yodu binaften. Akuma mangisu hai lamaram. Bakatebi ya behetim baha. Isin asiniti asiti isin fitani isinidani isin balleisani. Isan terrorize god eh. Aka ummata kenya terrorize god ani beita. Namtichi hun akuma dugati nama bada. Bada wasanen kam. Umri isa kan rafite. Deception namaso sobu. Nama afan fajaisu, psikoloji akamiti nama walafan garagalchani lakani, lal, motumma nisa amma walama ratit abad. Malgodu barbada seet, hankammatis kagoda jurusan, konflikti jibbansa nama jindutti uuma. Ammatani reti yefate lama, pek, amara fi oromo jindutti konflikti kase, akuma wayanin konflikti sanin bulti san daran nama walitti hammeise ummanika walfit ugodu barbaada. Tana ummanika inya kagarit baru isaan barbaachisa. Tana waninin juuf oromia keisa minority heddu jira kankaden dahanitti ummanika inya minority nujiddu jirtu protect ugodu dirkama keny. Negaini sani negainya keny. Yomo minority na chikaisa jirtu kawwe murate ummate kenya kamtaate sun wambrat. Ammo hankaden dahaniti ummanikun warra oromia kaisa jiru nagayan ummata hegeren isanitis hegeren ummate kenya rarati nagayini isani akka eggamu isanis kana baru barbada jayet. Lal abiy konflikti chiman. Amma arsi keisette kamfiten shashemenneti harkar imbato kutaduga security abiyyiti tana chufawu toko peisi teber. Warrika gari keisa beku. Shashemenne wannikasi digame wannikasi badesin chuftenu security abiyyiti. Arsiti bakamekati khanna kristana fi islama walfita ijaan isani kagode. Nihu matana obbeleisa kiye namti chukun walika behti warra security isa, salai isa. Akuma gafa chalun duesan bodo gotanitti. Malta atana mantana malifi jibbansa oromo fi amara jiddu, kristana fi islama jiddu kajiru. Malifi timfufni jieti bimbata jani bar. Lala rabbi jaa namti chukun hankamta kabbadaa. Namti chukuna kala chakiyyati nama amanti kabumit. Amanti nisa power. Humna arkachu. Humna kabate diktatara tahejiru. Laal ilmi nama power waneduf barbachis. Tokotoko kabeinyaf. Tokotoko jiru ilmana matin wayyeisa jani. Tokotoko walkitumma fida, demokrasi fida. Abi paro ni barbadu fuwa taktak of. Ifi palasa meneli keisa tahe, kamfede ajese, kamfede terrorize gode, kamfede zarafe, basically akafet unjira. Wa takkalle wa nini goru takkalleen ummata biyesane iti tatoltu njirti. Ittina mana dubbita na abek, akuma ummata oromo miigut ammantana ummani bira, akawaan, mishinin isa kennan oromo dibu yo oromo dige bodelle yo badate firra kafne jani calculate bodan nafakati anakala alchakiyet abiy ummata tigray fin tolu isanu bekatan innenu gamasachin demu ummata amarelle fin tolu akala alchakiyet nama bada wante jecha nama amantin kamne ammo ummane amantin walafana kagaragalu malifin tane ya seta ummanni keenya meesha kantaane ummanni oromo kristana qaba
islaama qaba waaqeffannaa qaba uummanni keenya yoggayyu tolereetu wal godhee jira wal dandahee wajji jiraata kanaa jecha akkasumatti itti fufuu nu barbaachisa wanni uummanni keenya wallaggarraa hanqa hararitti walloorraa booranatti namni keenya wanni ajjeefamuuf kiristaana waan ta'e islaama waan ta'e kan hin ta'in oromoo waan ta'eef gabrummaan fudhadhu waan je'eef malee wanni biraan jirtu kanaa jecha meeshaa abiyyi akkan taane uummata maayinoritii kanu keessa jiru uummanni keenya isaan feend godhanii protekt godhuu barbaachisaa tarraa boodaati laal nuti ma namni ala jiru fira qabne biyya keessatti fira keenyattillee dubbanne warri biyya jiru ilmaan oromoo ka poolisii keessa jiran ka militarii keessa jiran fira qaban obboleeyyan qaban haadha qaban abbaa qaban abbootiin isaanii firri isaanii rabbi jaa uummata keessan hin fixinaa jaa itti himaa biyya tigireetti loltuun tigiree uummata isaanii hin ajjeesan qaani kiraayim biyya amaaraa keessatti loltuun isaanii uummata isaanii hin ajjeesan maaliif poolisiin biyya oromiyaa maaliif militariin oromoo qawwee baatanii deeman kanaan uummata waan akkallee harkaan qabne uummata akkallee isaan hin godhin kan isaan hin ajjeesin maaliif ajjeesan hin ajjeesisinaa jaa namni fira qabutti hima bar mootummaan ni dhuftii ni deemti mootummaan takkallee hin bakka takka teessu jirtu bar Mangistuu Haayilemaariyaam loltuu 1500 qabaachuu ture. Yogguu booda moohamee inni baqatee kute loltuun isaa cuftinuu qawwee gurgurattee addaayyaatee bara. Har'aan tana loltuun Abiyyi magaalallee dhahuun barbaachisu bar qawwee gurguratanii deemuu eegalanii obboleessa kiyya. Wanni Piroofeesar Asaffaa Reefu jee dhugumatti dhugaa je'ee saniifiin gaccimsuu barbaade. Laal yoo dubbiin tun itti fuftu uummata keenya keessaa bahan. Uummata isaanii fixuun hin qabu boru ganama bakkatti galtan hin qabdanii ifumaa ja'a uummata keenyaaf rahmata godhaa yoo qawwee dhawaa isin dirqisiisan samitti ol dhawaa uummata keessan hin ajjeessinaa firri isaanii cuftinuu itti himuu barbaachisa uummanni keenya yoo wal dhaga'e yoo wal qabate yoo jabaate yoo laalaan uummata keenyaa ka booranaa laalaa keenya jedhanii lafaa ka'an uummata keenya ka dhumu ka wallaggaa laalaa teenya jedhanii uummanni alaa alatti yoo lafaan mootummaan takkalleen taabiyyii tana dhiisi kijiba irratti dhaabbatti takkalleen uummata keenya dhaabuu ta dandeessu hin jirtu haqa qabnaa rabbiin nu wajji jiraa jabaachuu mootummaan Abiy akkuma mootummaa duratti maal jeenaan jii yoo jiraanne leebaa ja'anii akka arihan akkuma Haayile Sillaasee kanin ijatiyyaan arka akkas akka taatu shakkii takkallee hin qabu rabbii ja'aa wal gorsa if jabeessa loltuu nama oromoo ka ta'e ka poolisii militarii keessa jiru uummata keessanitti qawween dhawinaa yoo akka cimatti barbaachise qawwee diina oromoo sanitti garagalchu yoo san dadhabdan samitti ol dhawaa jechuu barbaadeeti. Hedduu hedduu naa galatoomaa fixadhe. Hedduu hedduu galatoomaa hayyee daawwattoota keenyaa marii bal'aa hayyoota Oromoo lama Piroofeesar Asaffaa Jaalataatii fi Piroofeesar Mohaammad Hasan waliin goone kanarraa kanumaan goolabnaa yerootti aanu marii biraatiin hanga walitti deebinu turtii gaarii nu jiraadha. Keessummoonni keenyalleen hedduu hedduu galatoomaa. Atillee baay'ee galatoomaa. Yeah.
sabati media nere ala bigai sabu sababo de kale ajabe kanu ajaga sabati mediyan nere ala bhi